dadhabee, hajee koo si eegeen dadhabee. Riqichi nyaatee siigane feeqisaa jabaatu sabaaf kufaa wayyookaa jabaa jirma hundeessaa. Ajaa'iba! Waan si beeknu sitti fakkaata miti? Sin beeknu. Oromummaa kee, sabboonummaa kee, kutannoo kee, xiiqoftuu ta'uu kee, ofitti amanamummaa kee, gara laafummaa kee, walumaa galatti hojiiwwan keetiin si agarree si barre malee Hacaaluun eenyu osoo jedhamnee gaafatamne deebii hin qabnu. Nama akka kee wallaaluun keenya sin gaddisiisu garuu. Warri siif ba'u kun hundinuu sumattu nama jaalatamuu qabu waan taateef qofa si jaalata malee sin beeku bara. Waan ati uummata keetiif gootu madaa Oromootiif qoricha waan taateef dhukkuba cunqursaaf roorroo keessa Oromootiif doktara jabaa dhabuu isaaf ofuma abboo malee siif waan buuseete. Muu hin gowwoomin nama koo. Tu dhuguma si beekne, tu dhuguma akka irra gaafa ati nurraa fagaattu boonyu kanatti si jaallanna ta'ee kabaja kee kanarra miidiyaa irratti lallabnu kana yeroo jirtu siif qabna ta'e akka irra siif bu'aa jiraachuu keenya agarsiisuu fi fuula keenya bishaaniin isaa ta'u hancufaan isaa ta'u jiisnee suuraa of kaasnee Facebook irratti maxxansinu kanatti gaafa lubbuun jirtus osoo dhuguma si jaallanna ta'e moo jiraa kee kunuunfannu turre, jabeenya kee faana faarsinee jabaa keenya si godhannee si eegganna turre. Gootummaa kee isa irra lallabnu kana osoo ati nu waliin jirtu lallabnee lammii keenya gammachiisnee diina keenya garaa gubna turre. Hirrifachiisna turre. Dhuguma osoo eenyummaa kee beekne, dhuguma osoo si beekne, gootummaan kee, beekumsi kee, jaalalli siif qabnu, Oromoof qaalii ta'uun kee, walumaa galatti seenaa kee kanarra afaan irraa nu buune kana kaleessa yeroo ati nu waliin jirtu sitti himna turre. Erga ati nurraa adda baatee seenaa kee, eenyummaa kee qorannee nama si beekurraa gaafannee kunoo har'a bakka ati hin jirretti lallabaa jirra. Baay'een keenya nama gaddisiisa miti beeku. Maaliifan kana jedhe beektaa? Yeroo dhiyoos namoonni baay'ee waa'ee kee yaada dogoggoraa yeroo haasa'an nun arga. Waan eenyummaa kee bakka hin buune miidiyaa irratti dubbatu, barreessu. Kaan ni duute siin jedhu. Kaan ni wareegamte, gariin immoo ni ajjeefamte jedhu. Gowwummaa nama keenya. Warri akkas jedhu kun Hacaaluun eenyu akka ta'e akka hin beekne nu badhe. Hacaaluu, ati bara Oromoof Oromiyaa irraa fagaachuu hin dandeessu. Hangam akka ati nu jaallattu waan an beekuuf, waan nurraa si fageessu akka hin goonee fi balaa nurraa si fageessuu danda'uuf akka ati of hin kennu, akka ati of hin saaxille nan amana. Foolii uummata kanarraa fagaachuu hin dandeessu kwa. Bakka kee jijjiirrattee warra jedhanuuf immoo qabeenyi kee uummata Oromoof Oromiyaadha. Qananiin kee waan uummanni kun ta'u isa waliin taatee jiraachuudha. Gammachuun kee rakkoo saba Oromoo irra ga'u waliin qooddachaa, kan boo'ee waliin boo'aa, kan beela'ee nyaachisaa, kan sagalee dhabeef sagalee ta'a, kan roorroon itti baay'attee ulfa gadadoo ulfaa'ee waliin ciniinfachaa jiraachuudha malee jireenya dhuunfaa keef jettee qabeenyaa fi dilbii walirra tuuluuf jettee mana ammayyaan ijaarradha jettee konkolaataa ammayyaatiin ijoollee koo bashannansiisa, biyyoota gurguddoo kanneen akka Ameerikaa fi Awurooppaatti barsiifadha jettee hin beektu. Kana jechaafis rakkoof cunqursaa uummata kee irra ga'u callistee ijaan ilaaluu akka ati hin dandeenye 100% nan amana. Ajaa'iba! Maddi gammachuu keetii uummata kee rakkoo isaa irratti waan dandeessuun gargaartee isa dadhabde irratti imimmaan kee lolaaftee waliin boo'uu akka ta'e ija kootiin nan arge bara. Ajaa'iba! Adoolessa 22 bara 2012 wiixattee galgalarraa eegaltee gara jabeenyummaan sirraa argee hin beekne tokko sirratti arge bita nagale. Osoo nagaa nutti hin dhaamin, osoo ergaa nuuf hin kaa'iin, daa'imman kee kichuu sana maatiif fira, hiriyaa fi michuuwwan keetti osoo hin himin akkuma tasaa manaa baatee hin deebine. Amma amma biyya jijjiirrattee waan nurraa fagaatte faanatti fakkaata. Ergana irra caalaan Oromoo keetii namummaa keessaa bahee sammuu hanquu baatee jooraa jira. Yaada muraasa qabatee, onnee dhiigii hin qabne baatee, humna aamilee hin qabne guuttatee, beekumsa abdii egeree hin qabne kuufatee, kaayyoo galma hin qabne kudhaammatee, imala ka'umsiif ga'umsi isaa addaan hin beekamne, jiruu tasgabbii hin qabne. Jiramti jireenya burjaajaa jiraachaa jira. Oromoon ergasii jirtaa gaafa jedhamu jira jechuu qaanfate. Gurguddaan nama keenya mataa buuse. Beekaa keenya hedduu sammuun loolu. Gaddatu qe'ee keenya weerare. Jedheen tilmaama. Garuu dubbiin kee gaafasii kan xumuraa ta'utti osoo hin beekee guyyaa sana booda sagalee kee balleessitee ofiis akka nurraa fagaattu osoo hin shakkee oolee osoo hin bulinan bakka ati jirtu barbaadee dhufee akka ati nu dhiistee hin deemneef marga ciradhee jilbeenfadhees kadhadhan ture. Silaa jaarsa sitti baaseen yaada kee si jijjiirsisan ture maceeku. Iyyee caraanee qeerroo Oromoo kakaaseen akka ati eessayyuu hin deemneef marsinee si eegna turre. Kan Oromoo irraa adda si baasuu dhufu si dhiisee nuun akka fudhatu goona turre. Garuu hin taane. Fuulli kees nama kana godhuun fakkaatu waan ta'eef hin shakkine. Atis garaa nutti jabaattee nu dhokattee nurraa fagaatte sagalee kee ukkaamsatte. Akka baanee sin barbaannee fi ati asan jiran jettu. Akka nuti siif birmannee rakkoo keessaa sin baasneef ati kanan ta'e jettee hin dubbanne. Deebiteen dhuftu jennee abdii kutannee akka hin teenyeef ani eeginaa jettee nagaa nutti dhaamtee hin deemne. Gaaf tokko ni dhufta jennee of amansiisnee akka hin teenyee fi wantumti abdii akkasii namatti tolu hin jiru. Waa'ee kee dagannee itti dhiisuudhaaf suuraan kee ija keenya dura nu deemee sagaleen kee gurra keessaa iyyee halkan abjuun na wareersa. Nan beeka. Gaafa nu bira jirtu sana homaa kiiloo nuuf hin kaasu turte. Akka ilma qaalii tokkootti si ilaalaan turre miti ajeeku. Warqeen of harkaa qaban hanga meetiitti lakkaa'ama. Jedha mitiiree Oromoon gaafa mammaaku. Gaafa qubarraa bu'ee badu warqummaaf qaalii ta'uun isaa namatti beekame nama guguba miti. Ajeeku. Atis gaafa nurraa fagaattu guddummaan kee nutti mul'ate. Ati Oromoof warqee warqee caalu akka taate nutti beekama. Erga ati nurraa fagaattee sagalee kees nu dhokfattee qaawwa qofa osoo hin taane karaa keetiin boolli bal'aan guddatee Oromoo keessaa nutti mul'ate. Kanaafan kanan irraa yeroo ati wacaa fi dubbii keenya jalaa dhiyeessuuf jettee nurraa fagaatte kanatti yeroo ati gaaffiin akkasiif dhiyaatu fedhii dhabuu keetiif dhiyaatullee deebii kennuuf eeyyamamaa akka hin taane mul'isuuf jecha uste kanatti. Kanaafan kanaan irraa yeroo ati kana booda nu dubbachuu dhiistee sagalee kees dhokfattee boqochuu barbaaddu kanatti seegee dadhabee obsa dhabee dubbii sitti dheeressaa gaaffii sitti baay'isaa kanan jiruuf. Kanneen armaan olii sababoota akkasuma wacabbarsiisan keessaa muraasadha. Yaa Caaluu mijuu Oromoo, atis gara jabeessa taateere. Seenis warra garaa jabaatanu keessatti si ramadu. Salleet maal goote? Ati yoo duraan dubbatte gara jabummaan keenya daangaa darbee ajjeechaan gidiraan wal nyaachuun keenya hanga gaafa dhabu. Kana arguu mannaa obbaafachuun akka filatamu dubbatte. Warra taa'ee Oromoo Oromoo ajjeesu ilaaluurra warra du'e obbaafatan jette. Atis kanaaf garaa jabaatte. Ta'us garuu ati hin duune. Akkamitti? Hin duutu malee aje. Dhugaan siin jedhaa deebitee dhufta. Ati hin gootu kaa gonkumaa. Maaliif jette? Maalumaaf jette? Biyyeetu beela'e. Osuma beeloftee immoo dhuguma biyyeen garaa jabaatte si liqimsitee boqonnaa argattee teessi aje. Moo ergamoota Waaqayyoo kanneen lubbuu baasan hojii dhabe. Akkasis yoo ta'e gara jabeessi albaadhessi raatuun sabaabis ofiifis faayidaa hin qabu. Bineensi nama fakkaatee dhiiga ilmaan Oromoo dhugaa lafa kanarra jiruuf kan yoo du'e uummanni aara galfatu meeqa osoo jiru ati kan Oromoof somba dhaggalchu taate ajjeefamtaa? Osoo kan du'uu isaatiin uummanni nagaa argatu kumaatamni jiru ati kan jiraachuun kee Oromoof waan hundumaa taate tokkicha ajjeefamtaa? Hin ta'u malee. Maal akkamii? Gonkumaa. Qoyi osuma ta'e ati lafa kanarra jiraattee bu'aatee Oromoo buuftu moo du'uu keetiin lubbuun kee waaqa biratti yookaan foon kee boolla keessatti bu'aa inni qabu caaleetu ati du'aaf barbaadamta? Hin ta'u malee. Osuma ta'ees dacheen kunoo gara jabeettiidhuma si nyaattee callistuuyi. Wayyoo. Osuma dacheen garaa jabaattee si nyaattee illee ati duutee Oromoon kee kuni, Oromoon ati lubbuu kee du'aaf qabdii kennitee iyyaafii turte kun akkuma nama kamiitti walitti yaa'ee boo'ee, boolla qotee keessa si kaa'ee, biyyee sitti deebisuun si awwaalee, manatti deebi'ee dunkaana hidhatee, affeelliif akaayii nyaatee, buna shaayii dhugee, gaddee wal jajjabeessee akka amma jiru kanatti calliseetuma waan ta'u sitti fakkaata? Hacee, biyyi kun siin du'aan dhabdee nagaa hin argatti. Osoo ati dhuguma duutee, dhugumaan lubbuu keetii, gatiin dhiiga keetii osoo dhalootaan hin deebiin halkan tokko ni bula? Abadan. Oromoon siif jecha lubbuu isaa qusatu gonkumaa hin jiru ture. Osoo akka duuti kee dhugaa ta'ee, anumti kun silaa yoona kan si ajjeese ajjeesee du'een ollaa kee jira yookaan immoo hidhaan jira.